Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Ashaa inda kadirtuuf. Egaa har'a dachaanii dhufnee jirra hordoftoota keenya. Har'a immoo maal qabatanii dhuftan yoo jenne, egaa ajandama beekamaa baay'ee waan addaati miti. Beekamaadha, waanuma eenyumtu beeku. Yaa'u innis immoo tugaa salaam jetteemi. Innillee yaa'u haaluma amma biyya keenya fi haaluma taatee yeroo haala qilleensaa kana wal qabate kana irratti haala quuqama yeroo keessa jirru waliin haasa'uuf dhufne. Egaa hordoftoota keenya, kun baay'ee eenyumaafuyyuu waan ifa galaati. Warroonni biyyaa keessa jirtan yoo xiqqoo isiniif gobannaa jechuu baatellee, namoonni biyya alaa jirtan yeroo yerootti wantoota adda addaa isin bira gaha. Online isin bira gaha, kallattii adda addaatiin, kallattii miidiyaa adda addaatiin isin bira gaha. Baay'ee argaa jirtanii kanumarraa kan ka'e silaa dhimmi kun beekaa har'aa kaleessa osoo hin ta'in kan irraa haasa'amuu qabu bubbulee tureyyuu yeroo yerootti irraa haasa'amuu qabas. Ammas immoo irraa haasa'amuu qaba. Maaliif hin dhaabbanne? Osoo wanni tokko yeroo haala yeroo kana keessatti wanni nu jechuu barbaanne, gaaf tokko mudannoo tokko osoo ta'e baay'ee gaaf tokko irraa haasofta. Kuni mudannoo miti. Daqiiqaa daqiiqaa keessatti taateewwan adda addaa, taateewwan garaa nama nyaatanii fi akkuma san immoo baay'ee quuqamaa fi wanti adda addaa namatti dhagahama. Ani keessoo kan koo waan nutti dhagahame irraa dubbachuuf dhufne. Meeshaaleen nagaa isiniin jettee raawwatte. Deeply waan keessa gadi haasofnu haala yeroo akka Oromiyaatitti keessattuu biyyoonni keenya miidhaan uummata keenya irra gahaa jiru maal fakkaata? Har'a hoo nurraa dhaabbate moo nurraa hin dhaabbannee kan jedhu waliin wal qabate, eessatti immoo rakkoon jira kan jedhu irratti wal qabate, iddoo jiru rakkoo adda addaa kanarratti haasa'uu barbaanne. Hordoftoota keenya, nu waliin turaa isiniin jecha ammaan Ashaalleen keessa baattee raawwatte deebi'ee isinitti deebi'aan. Hayyee daawwattoota keenyaa, kun ani waan baay'ee namatti dhagahamu, waan baay'ee keessa namaa dhukkubsuudha. Aga har'allee turuun keenyaa waan itti dhagahamuu dhabeefi miti. Wanta haasaantu mataa miila isin wallaalchisa daawwattoota keenyaa. Gara tokkoon bakka baay'ee ulfaataadha dhugaa rabbi dubbachuu. Dubbatanii bichaa akka dhiisanii miti kun. Dubbatanii immoo furmaata ani hin beeku. Wallaahi rabbiin furmaata itti haa godhu du'aa goona. Yoomiyyuu dagannee hin beeknu, numa rabbillee kadhannaa. Yoomiyyuu dagannee hin beeknu, ni yaannaa, nu dhukkuba keessi kennaa daawwattoota kenna, uummata keenyaaf jechuudha. Uummanni akkatti dhumu kun ani osoo nu taate wanni jedhu nutti dhagahama. Osoo haadha keenya, abbaa keenya yookaan immoo maatii keenya, ilma qabna, ofii nafsee qabna. Osoo nu taate waan jedhu nutti dhagahama. Baay'ee azannee, baay'ee gaddine. Garuu gaddanii wanta waa godhan hin jiru. Rabbiin nurraa haa kaasu jenna, rabbuma itti kadhanna. Ammaaf immoo toon isin jechuu barbaade, nama baay'eetu commentii barreesse, uummata keenyaa sagalee tayaa, uummata keenya sagalee ta'a nuun jedhan. Nu dhiisatii miidiyaa guddaan baay'eetu jira, inuma sagalee ta'anii asirratti dubbachuun bichaan gahaa miti. Rabbiin uummata keenyatti nagaa haa buusu malee dubbiin asirraa ani baay'eellee faayidaa qaba jedhee hin yaadu. Yoo faayidaa qaba jedhamee yaadame immoo tun wanti nu hin goone hin jiru. Waan dandeenyurraa, waan humni keenya danda'e irraa as baanee dubbachuu bichaa osoo hin taane wanti nu hin goone hin jiru isiniin jedha daawwattoota kiyya. Akkasuma immoo warri ani nu akka nama hojii keenya bichaa wanti akka nama quuqama maatii biyya teennaa hin qabne fakkeessa. Yoo biyyi jiraate, yoo biyyi nagaa qabaate kan hojjennu hunduyyuu. Fakkeenyaaf jechuudha, daawwattoota keenya keessa namni wayii waa'ee kanaa irratti qeeqaa isaan nu barreesse jalatti jechuudha. Ati mana maadaamii yoo jiraatte dalagaa maadaamii dhiiftee haga waliin jedhan takka dirasii deeman jechuudha. Akkuma san osuma wanti fedhillee galee hatta haatillee abballee du'eefi namni jirullee nyaata hin dhiifne. Sababa saniif dalagaa akka itti dhiisan hin jiru yoomillee. Maaliif wannummaan fedhillee firuma keellee yoo mudate dalagaa akka itti dhiisan hin jiru, dalagaa maan dhiifne ka jedhuuf jechuudha. Dalagaa dhiisuu osoo hin taane maan dubbanne warra jettaniif immoo kun baanii dubbanne, dubbachuun keenya faayidaa qaba taanaan kanaa olittuu ni dubbanna jechuu barbaadeeti. Kanaaf Kanallee isinii kaase waan biraatiif osoo hin taane yaada kiyya ibsachuu barbaadeeti. Kadiirti isinii dabala yaada. Egaa hordoftoota keenya, nuti namaafi miti namni kan dubbatu Dhugaadha. ofiif. Sirri. Baay'isawee nuti YouTubeii hojjechuun akkuma san immoo channelii keenya guddisuuf, maal jechuun, yoo nageenyi jiraate Guddifna channelii. Channelii guddisuu dhiisitti lubbuun jiraata. Sirri. Baay'isawee ka haalli amma irra jiru baay'ee waan namatti dhagahamu keessa saba kee, lammii kee, ka obboleessa kee, ka wajji jiraattu, ka wajji nyaattu, ka osoo kuftee lafaa si kaasu har'a har'a dhaabbatee sabni maal jechuun natti hin dhagahamu. Dubbachuuf dubbii lama, callisuuf dubbii lama, erga callisuuf Dubbachuuf Dubbachuuf callisuuf ergarama. Erga lama haa jette Oromoon. Dubbachuuf akka itti dubbannu nama dhiba yeroo tokko tokko. Maaliif keessattuu haalli yeroo kanarratti namoonni biyya keessaa jirtan, hojjettoonni fakkeenyaaf adda addaa, iddoo adda addaatti namni obboleessii fi obboleettiin irraa hin quuqama, rakkoon irra hin gahin hin jiru. Nam tokko jechuudha, hojjetaa bakka fedhe jiru haa jiraatu. Garaa isaa qabateet akkanatti jedhee ittanii garaa keessatti gadi aadee Nyaanni ofiitiif gadi aadee. Ani baay'isawee haala yeroo irratti silaa baay'een dubbadhaayyuu, wanni na callisiisee, wanni nu dubbii nu dhorke, odda gaafa Haacaaluun rakkoon sun irra gaheeti, oddoo Haacaaluun ajjeefame, ani yuutuubii miti, maaliif maannoo dubbachuu miti, televezyiinni mana kiyyatti banamee hin beeku, dhugaa dubbachuuf ta'e jechuudha. Televezyiinni amma dhiheenna mana kiyyatti kan baname jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ta'e, hordoftoota kan koo, ji'a 2, ji'a 3 hin caalu. Kana yoon jedhu televezyiinni hin banamne cufaa cufaa jechuun miti. Achi garagalee televezyiina ilaalee hin beeku ani akka odda gaafsanitti. Miidiyaa biyya keerraa hordofuun natti hin tolu. Maaliif wanti argamuu fi wanti godhamuu fi wanti dabarfamu garaagarummaa qaba waan ta'eef jechaadha. Baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata waan ta'eef jechaadha. Egaa hordoftoota keenya, kana fakkaata malee namni eenyumtuu quuqama dhabeetii miti. Innaa namoonni biyya alaa jirtan, baay'ee kallattii adda addaatiin dippiloomaasii freedomii qabdanii, mirgattanii, mirga dubbachuu keessanillee guutuun guutumatti qabdanii, namni biyya keessa jiru dubbachuu hin danda'u jechuu miti. Dubbachuu danda'a, garuu isin kanallee madaalaa akka deemtan jechuu barbaadeetan, waan biraatiin. Gizee nu qeexanee gizee. Kanallee madaalaa osoo deemne gaariidha jechuu fi Dhugaadha. ammallee iddoo adda addaatti taatee adda addaatu ta'aa jira. Fakkeenyaaf Assalaalee Kiyyuu keessatti maaltu akka ta'e quba qabna. Ilmi Oromoo maal akka ta'aa jiru quba qabna. Eenyuun ta'aa jira. Fakkeenyaaf yoo dakana asiin gara Dirdawaatii fi naannaa asiin naannoo kanatti hannu jedhe, eenyu saba biraa maqaa dha'u? Oromoo maqaa dha'u? Maal maqaa dha'u? Maal bakka maratti numatu maqaa dha'a moo numatu? Kanaafuu quuqamni sun nutti dhagahamuu dhabeeti miti, hordoftoota keenya, keessi keenya quuqamullee dubbachuuf xiqqishoo. Gizee achi baanee miidiyaa irratti akka barbaanne dalagnee kolfinee taphannu, keessi keenya nagaa ta'ee quuqama uummata keenya dhabnee osoo hin taane, namni wanni fedhellee dhufee, namni dalagaa dhiisu hin jiru, namni nyaata dhugii dhiisu hin jiru, haga jiru namni nyaata dhugachaaf dalaganna malee, nuti keessi keenya akkuma isin keessi keessan madaa, akkuma keessi keessan imimmaaniin booyu, nullee akkasuma gaddaa booyaa. Yaani maal goona ree? Wanni goonu hin jiru. Akkuma isin achitti oduma isinitti dhagahamu dalagattan sana osuma nutti dhagahamu dalagataa irra malee, gammachuu yaani keessa jiraannetii miti. Huma feetallee gaditu dalagaan dhiifamuu. Kanaaf isin jedha, daawwattoota keenya, isin immootuyyuu nu hubachuun dirqama keessanii, nullee isin hubachuun dirqama keenya. Uummata keenya immoo kanaa miti, kanaa olii Rabbiin nama danda'e ta'u nu haa taasisu. Uummata keenya immoo Rabbiin irraa haa kaasu. Wallaahi dubbii namaati miti kanaaf furmaata ta'u jechuudha. Dandeettii Rabbiiti. Rabbiin nagaa nu haa buusu, biyyattii guutuu Rabbiin nagaa nutti haa buusu. Kan barbaachisu du'aayiidha, Rabbiin kadhachuudha. Biyya teenyaaf du'aa nu barbaachisa inni yaada malee ani dubbii miti. Dubbii miti. Kanaaf haala jiruun baay'ee ulfaataadha. Lamaanyaa'um Rabbiin biyya teenya illee nagaa haa godhu. Ijoolleen nullee haa kallattii jiruun immoo gahee nurraa bahu haa eeynu, haa goonu. Ani kanuman jechuu barbaadu, hordoftoota keenya. Inni biraa immoo warroonni akka nama yaamni quuqama hin qabnetti yaadan. Namni quuqama hin qabne hin jiru. Maaliif foon foon irratti muran kaa? Mee dhiifama naa godhiiti. Foon foon irratti ni murta? Hin muramu, barsi jalan dhaabatu. Kana jechuun immoo akkamitti ree foon sun immoo dhukkubu jedhama ree? Kanaaf nuti foon waliiti. Nu saba waliiti. Wanni wal bira dhaabbannee yeroo yerootti wal jajjabeessinuuf, wanni share walii gooneetiin chaanaalii keenya share walii godhaa jennuuf, haa namni keenya wal qabatee, harka wal qabannee guddanu, wal qabannee guddana gaaf jennu, har'a immoo quuqamna keessa hin jiru jechuun hin danda'amu. Tokko asitti qaramu, yoo tokko asitti du'u nutti hin dhaga'amu. Akkamitti? Yookaan mormarra dhaaba. Eenyumtu eenyumtu, ani I don't know, akka namaatti hin beeku. Eenyumtus eenyumtu bakka fedhe haa jiraatu. Aangoo fedhe haa qabaatu, sulxaana fedhe haa qabaatu, bakka fedhe. Anyway, any place, bakka fedhe haa jiraatu, yoo namni akkasitti morma namaatirra dhaabbatee shak godhee suuraa selfishii akkatti hojii ka'u maal jechuudha? Yoo inni immoo akka nama qoraan, ani kana haasa'uun baay'ee namatti ulfaata. Baay'isawee Rabbiin nagaa nu haa buusu, biyya teenya nagaa haa godhu. Rabbiin gabrummaa nurraa haa kaasu jechuudha malee kana baay'ee dubbachuun ni ulfaataa. Daawwattoota keenyaa, isin mootuyyuu nu akka nama quuqama hin qabne, akka nama bashannannee jiraachuu malee, akka nama jiru ta'e bichaa yaa nuti jiruuf illee kan jiraatan yoo biyya ofii nagaa jiraatte. Nagaa jechuun biyyaa wajjinii, yoo abbaan iyya ollaan iyya baa jedhe, yoo ollaan kee nagaa hin godhate nagaa hin bulta. Kanaa jecha, daawwattoota keenya, nu yoo biyyi keenya nagaa qabaatte nu nagaa qabna, nuti keessi keenya gammachuu hin qabnu akkuma keessan sanii isin jechuu barbaada. Walii galatti ani kana caalallee baay'ee natti dhagamee jira waan ta'eef waan haasa'u baay'ee hin qabu. Gamanumaan rabbiin biyya keenyaaf nagaa haa buusu jedha. Nagaa naa ta'e gara kiyyaa. Hordoftoota keenya warroonni biyya keessa jirtaniif warroonni biyya alaa jirtan illee nagaa nu ta'a, isin jaalannaa. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu, nagaan nama walitti deebi'u rabbi nu haa taasisu. Rabbiin immootu kan nu ta'u nu haa fidu, waan nu ta'u nu jijjiirre.